Welcome. Guys, double. Kana namoota na nyaata guys. Kana kuma sadi gallaan hin nagaya. Muhammadi oye. Thank you Habibi. Guys, double. Ara double, guys, double. Ara double, guys. Duwwaadana narraa kaasi boleessa rabbi bakka duwwaati bakka laalle siyaaba bareechi boleessa manni kiyya duwwaa narraa ta'e dhiyeenya kana wallahi. Membara ta'a guys, membari ta'a galatu maashi. Jaalibsaa fooloo naa godhaa please hundi keessanuu jaalibsaa fooloo naa godhaa beetti qabaadhaa please. Membari naa ta'a ishii family member. Jaalibsaa fooloo naa godhaa. Jaalibsaa kiyya daraa makana narraa qabnan thank you so much my brother. Matarana jirtu wallahi thank you habibi. Imadu adabbii kee Muhammad. Adabbiin tokkoffaa. Laal maannaa goota beektaa? Maannaa goota beektaa osoo hin taane adabbiina himsiisa wisiidha kalaam. Hayya dhageeffadhu ishii adabbii tan ta'e shunkurtaa fiddee ta'e addaan cirtee foolgeet itti gootee ija keessa akkana rigatte. Takka. Lammaffaa. Akka amma jirtu kanaan. Thank you. Hello. Ilma ana sama. Okay. Okay, akka amma jirtu kanaan barbaree hangan takka fuutee ammaarta. Saanatti qicqicee. Bulbulchiisii ite. Fuulatti dibattee mataa gadi gannaqattu. Sadaffaa. Saamunaa naa nyaatta. Adabbii saamunaa nyaatu siin kennu naan kennin torbee guutuu haasa'uu dadhabee Muhammadi. Yaaloo zidin. Obboleetti waan dhiyootan nagoota ni beektaa okkee dhaggeeffadhu biyyaan. Ikkoo saamunaa siilleen kennu naalleen kennin. Biyyaan ni jirti. Fooqii gubbaa jira biyyeen hin jiru. Fooqii gubbaarra jirta. Okay. Killee qabdaa. Killee abbaa kudhan akkuma jirtu kanarratti matarra laala akkana dhoyta laala. Ga gootee akkana ofirratti gaccabsitee fuulaan dibat. Ammas ga gootee fuulaan akkana gadi dibat. Qannasi kaa killeen kudhan maali Muhammadi qannasi? Maali killeen kudhan qannasi kaa killee widdii bar. Maafin qannasi goggoo waa qannasi. Qannasi Muhammadi killeen kudhanin baay'ata qannasi yaa killee kudhachaan no killee ja afur sirraa qannanasan jira. Jaalibsaa fooloon naa guggadhaatiti hundi keessanu jaalibsaa king yaa ogaa. Ara guys tartaabii godhaa please. Guys tartaabii godhaa. Jaalibsaa fooloon naa godhaa borro. Irra guyyaan guyyaa. Gifti gaaraa lama kana narraa bareechi jaalibsaa kiyya biibi. Seenaa naa hojjedhame yaa biibii kiyya qaali. Siyaamli keenya. Jaalibsaa fooloon abara jaan. Kitaata sadaffaa meeqan seefeeme. Sadinaa himte arfaffaa naa dabali. Afraffaa. Eji. Hayyee. Ni dhageessami. Afraffaa. Kaatee sagalee tana irra kaayyattee. Sagalee tana irra kaayyattee laas sagalee tana daqiiqaan dhumataa jirti maaliif giyeen argita. Sagalee tana irra kaattee gangalata. Yallaa jee. Sagalee irra kaattee maal goota? Abbas sagalee irra kaayyattee qayyarattee jechaa gangalattaan siin jedhe. Gangalatuun adabbii sagalee irra kaatuun adabbii wala zaayi. Adeem gaatiin bakka fardu gaatiin siifi maddan deema adabbii qiyya naaf raddan. Gangalatuun adabbii mara deema waan nagoota. Kallee sii fudhadha. Kallee afur sii fudhadha. Daani kallee no afurii miti kallee jaan qiyya deemi akkanatti gadhaa fuulata akkanatti dibataa deemi. Yalla deem guys, ilili sadi naa guuta. Ilili sadi guys. Ay deem. Okay. Guys, ilili sadi naa guuta. Okay. Muhammad jibi. Opening jari naatu ni bawa lagi. Okay, jibi. Arra jibi hin taane.
Guys, ababa naguta, ababa. Gaafa kaane san ilaa gammaatti miicana san huccuun kaleessa biteen akka malee godhe wallahi. Guys, abur. Ilili namni bira lama guys. Wallahi billahi daqiiqaan dhumatee jira. Qaydamee Mamadi, older gora karana tini sawiye. Hay. Hay naadame. Ayaqay. Aaliya, dhaqii biti hoot. Wallahi hin jiru namichi. Guys, namni tokko ilili bira, namni tokko ilili. Jaalibsaa fooloon naa godha namni dhibbaa furan kompiliit. Namni tokko abaaboo guutaa namni Jaalibsaa gadi qabaara fooloon naa godha rabbi yaadara hundi keessanuu. Aboo ilili takka kenna. Hay. Jaalibsaa fooloon naa godha gadi qabaara hundi keessanuu. Jaalibsaa maqaa isaa meeshiin naa godhatiti kingi jaana jalatti gadi qabaara. Okay? Godhin naa fooloo. Godha fooloona. Faayidaa naa Guys, membara taa ishii membara taa warri membara ta'in dabiliidha guys dabil. Maamad bituuf deemte kallee natti niyyin kallee sii fudhadha. Tapha lama adabbiin lama sitti ta'uu deemte kai. No kallee sii fudhadha maal taphanat lama natti taaree hay yoom namoota lama natti ta'a. Ayya kai deemin naada kai killee fudhu. Lamaan baay'isaa jaallisaa Guys dabil. Lamaan baay'isaa. Kai nu adabame. Maamad killee bituuf deemte natti niyyin maali jedhan inni natti niyyin bakka. Hai. Bituuf deemtee mi osoo bittee fitin akkamii fudha. Hai. Waan ati nagoota beekta. Natti niyyin kaafillee afiddeenu. Arra andootan. Andootan waan nagoota ati hin beektu ati. Ndee. Lollotti ko. Guys dabil. Ara taaptaap godhamee guys nama 500 jirtan taaptaabii godhamee. Jaalibsaa fooloon naa godha namni 400 fi kun. Jaalibsaa fooloon naa godha please. Gati qabaayiti jaalibsaa fooloon naa godha family. Taaptaabii naatti muddaayis jaalibsaa fooloon naa godha please. Jaalibsaa fooloon naa godha gati qabaa. Hundi keessan mee taaptaap godhaa guys. Hundi keessan taaptaabii godhamee. Gati qabaa jaalibsaa fooloon naa godha jira. Hundi keessan okay? Yalla. Guys, hundi keessan taaptaabii godhaa. Hundi keessan taapbii godhaa. Mee taaptaabii osoo gootanii namni kun nama 450 osoo taaptaabii. Jaalibsaa fooloo naa godha. Mee namni 400 kun warri isa fooloo godhan maqaa isaa meeshee naa godha jalatti. Jaalibsaa naa gargaarateeti koofiyaa takka naaf kennaa kuma sadii gun. Maqaa isaa meeshee naa godha jalatti. Guys, taaptaabii godhaa. Tempat bataadhaa rofiif amma aariidha qabdii baratu nun goote sana. Jaalibsaa fooloo naa godha okay? Maqaa isaa meeshiin godha. Maqaa isaa jalatti meeshiin godha okay? Meeshiin godha warri fooloo godha. Masanii bunni jedhanii kasara inshaallah. Galatoomaa. Warri maqaa isaa abaaba takka Yoo naa gargaartanii kuma sadii naa guutan maal taatan isaa kana walumaan dagaddaa hojii. Deemna kai naa jedhee injini kai deem naa dabame. Kai deem naa dabame. Kai deem naa dabame. Okay, killee afiddu qoy haga. Qoy. Eessaa biduu kun ta'e. Wallaa bituuf dhatte osin fidda si garsiisa akkasiin bittee wallaa bituu dhatte. Bituuf dhatte moo bituuf dhatte? Bituu dhatte suuqa dhatte bituu. Jazba asin qaban naan hin jenne maaliif natti kai naa dabame kai naa dabame Maamadi suuqiin fagoo miti. Obsiraan qaban naan hin jenne qoy maaliif kijibda anatti. Waan iyyasuma kana hin danda'u. Maamad dhagaye. Anfoo gubbaa jiru yattiin lafa bu'ee. Obsiraan qaba maaliif naan jetta? Kan akkas dheeraa gaayis obbiraa qaba dheeraa. Piripiri kanarratti sadiin baay'ee gaayis. Jaalibsaa fooloo Guys, tripping namni asirra wal gargaara. Sadii baay'ata guys, tripping. Guys, sadiin baay'ee. Piripiri kanarratti sadiin baay'ee. Kai naa dabame. Ani hin beekani kai. Waan si bira jiru kai naa dabame. Ndee. Guys, tripping. Amma maantana injira naan jettee maal naan jette waan naan jette hin beektu. Ikkoo bituu dhatte jedhee mi'aan guys. Afaan Ni jira naan jette. Bitee ni jibba galat. Wayyaatti deebitee ni yin kun oliifte ol baate. Hay. Maa jedhan kun? Qoy reebuun tana maal jette? Maamad allaan suuqa dhattee bittee dhuftee allaal killee. Maa iyyita nattati? Kai namatatti gagganna. Yaada maaraami maara iyyita? Waqti majjiirtu kana yalla deem. Kai. Dabi akkuma jirtu kanatti
Akkana mataa gadhee fuudhan akkana dibadhu wallee bakkuma jirtu akkuma ta'e jirtu waan baay'ee jaalibsaa fooloo naa gara wantoota jiru. Gari naa jaalibsaa deemu fooloo. Kottu huccuun qayyaratanii kottu. Kottu wallaa billaa huccuun qayyaratu. Kottu. Wallaahi huccuun qayyaratu waan nagoota ni beekami kottu. Maaltu qayyaradhu siin jiru jechuudha. Singalchu ati mataa irra cabsadhu fuularra gad dibadhu naan jette malee nafa dibadhu naan hin jenne. Huccuu maa qayyaraddaree tuba? Wallaahi Maamadi mirga qabu. Shuf dhaggeeffadha. Maaltu na eeyyisiisan. Deemee absadhu gadinaa. Deemee. Taabsa gada maaltu na galcheessan. Kana huccuu yaaraa waan suuraan deemee wanta hayyee jeef. Maali yaadu wajjin kabar maadde qayyaradhu minaa gabbaanyine. Rakkoon qaba. Taa'ii bakkuma jirtu waan ta'eef irraa gaara cabse. Lafa. Guys, ililli sadi naa kenna. Ililli sadi. Hallee kana guutuu subhaanallah fayyaa qabaa inni garuu. Guys, wal gargaaraa pilipilii irra pilis. Taariikuu jaa. Welcome. Allaal. Welcome habibi. Ilamu ala kasa. Na barreesme. No, matara takate fuulan dibadhu waan ganna itakan. Regi fuula kanatti regi akkanatti fuula kanatti dabiliin naaguuta tirpiidhaan irratti. Na dhahi killaa qabi fuula kanatti ol jedhee kanatti ilaala ol jedhee mataan akkanatti as jedhee taa'e. Maamadi ni jisi yaa Ol jedhee jalbaa kanatti ol jedhee akkanatti taa'e cabsi kanatti ol jedhee ol killaa mi'a taakka. Yamin tak. Hai allaali Osana jaalatee lakkaati. Oke ol jedhee taa'e maal cabsita wallaahi biyya abbaa jaa. Gadi no gabbuuftee jirta wallaahi killee gabbuuftee jirta. Gadi ol jedhu taa'e rigi fuula keessatti rigi sadii abbaas adii tafe killee jaa. Obboleessa kiyya min sadii allaali kun sadii kun killeen kun guutuu sadii. Waan as gubbaa jiru san fuudhu ofirratti deebisi lafatti arbite san. Deebisi lafatti arbite san. As gubbaatti deebisi. Waan lafatti arbite san as gubbaatti deebisi hin jedhee bare. Ndee. Bata. Dhahee killeessa adii tafe. No aboo unola israafa lafatti gabbu ganna ite miti. Mata asirra haayyadhuun siin jedhe intal. Atti isa kanatti Walaali ni jaanin arguu sila. waan gabbu san asirratti deebisi gaamiyyo. Astaghfirullah. Jazba waan gabbu san asitti Gallee sana narrabsi loowwan. darsa kanatti ajaa. Killa abbaa lama tafe. Wallahi namne. Innee meeqa bitti abbaa jaan siin jaan. Ja. Wallahi jaa guututti hin dibanne wallahi. Deebisi killee daban killee baan lama tafe. Abbaa afur. Dibadhu killee nama. Obboleessa kiyya isaa fida. Kuni killee lama hagana baay'ata. Jaldeessa beesi. Hanga amma jalqabdi wanti deebi hanga daqiiqaan itti aanu dhumatutti hin kaajase. Ta'i fuulatti dibadhu. Turte as kenna. Baata. Dibi fuulatti na. Tor. Killee shani killee takka dabalu. Ol darii godhuuree mallee tabiraa. Maa afaan abbana sin. Shan ilaalimte. Abaati illee lafa gaddar bitaa achi qaba. Achi kan gaasee qaraba dara marka godhanu. Gadi jedhu. Rikin ofirraa ta'a akkanumatti. Baata. Waan nagoota hin beektu killee afur qofa diibatteeti. Killee jedhan. Hoola akka afur dibadhe lama garaana nyaatti. Jazba. Guys, taaptaabii godha. Taatan seera naamu biratti. Taaptaap koppiliin ishee naa godha please.
Taaptaapiin naa godha. Yaasoo kiyya weelkam. Yaasoo kiyya weelkam. Yaasoo akka jaalibsaa kanatti giifti garaalee keessa isaanii bineesi bakka duwwaa sana irraa balleessi boomicha. Rabbi dunia akhiratti siyaabee siyaabare jechuudha. Boo! Yaasoo fooloo naa godha. Hundi keessanuu piliis naa isiniin jedhe. Yaasoo fooloo naa godha. Aboo taaptaabii godhame. Yaasoo fooloo naa godha. Yaasoo kiyya thank you so much habibi my brother. Buatin kumbar po. Taap na ako rin. Taap na ako rin. Aboo taaptaabii godhame guys. Yaasoo giifti garaalee keessa bakka duwwaa sana irraa kaasisi. Aniin kun nama keessa guddaa kana ta'e hoggooti giifti garaalee. Bismillah alaikat yaa giifti garaalee keessa irraa kaasi.